Kanwe mal goda boichi, be mal fida boichi, ganno famoichi. Gano pina gano tane, gantu palusenyate. Kanwe mal goda boichi, be mal fida boichi, ganno famoichi. Gano pina gano tane, gantu palusenyate. Tole hordoftoota keenya kun walitti deebinee jirra turtii yeroo tan baay'ee fi turtii baatiiwwan hedduu booda walitti deebinee jirra. Kunis haala jireenyaa fi bu'aa bahii jireenyaa duukaa badeeraadha. Miidiyaa keessan miidiyaa Oromoo Show gara amma qabsoo itti fufaa intartiimentiitti ceeraate kan jiru. Kun garuu yeroo hundumaa maqaa isaa jijjiirratu illee hojiinsa Oromoo Show agarsiistuu Oromummaa gingilchaa biyya keessaa biyya alaa xiinxalaa fi dambalillee hedduullee daddabarsuu danda'a. Kun harka fuuni nageenyi keenya jaalala bakka jirtanitti isin haa qaqqabu isiniin jenna. Isin jaalanna isin haa qaqqabdu isiniin jenna. Baay'ee isin jaalanna Oromoo keenya. Ani turtiiwwan kana keessatti wantoota hedduu bu'aa hedduullee qorannoo hedduullee gaggeesseeraadha. Kanan deebiin guyyaa har'aa keessatti garuu kanan isin afeerraan keenya akkuma duratti itti fufeetti jiru. Maatii chaayinaalii kanaaf haarayyaa akka taatan yookaan hordoftoota maatii haaraa YouTube Oromoo Show kata'uu barbaadan kallattii kanaan itti seenaa laayik godhaa subscribe gochuudhaan nu cina dhaabbadhaa. Maqaa isaa amma qabsoon itti fufaa entertainment kan jedhamee fi qabsoon ilmaan Oromoo booddeetti hin dhaabatu kan jedhudha. Agarsiistuu Oromummaa sunis qabatee kan jiru yoo ta'u kanaaf dagaagsinaaf guddinaa fi qabsoon ilmaan Oromoo galma osoo hin gahin daandiirratti nafuuf jecha qabsoon itti fufaa jennee raanniti maqaa isaa jiruu dandeenya malee maqaan isaa hin jalqabaa fi umarratti nu kenname maqachi irraa jijjiiramuu hin danda'u miidiyaa kanarra. Kanaaf amma maatii kanaa ta'uu kan barbaadda hiriyoota keessanii illee sheer godhaa laayik gochaa subscribe koomentii yaada qabdan karaa koomentiidhaan nu qaqqabsiisa isiniin jenna. Amma gara oduu keenyaatti yoo ce'u yookaan gara gingilchaa keenyaatti mootummaan biyya Itoophiyaa kun amma torbanoota kana keessa Koloneel Gammachuu ayyaana manneen hidhaarraa ji'ootan hedduu fi baatiiwwan hedduu booda turtii waggaa lama holii mana sirreessaa keessatti yeroo 39 mana murtiitti dhiyaate murtiin yeroo 31 fi bilisa jedhee raate nama tokko mana hidhaarraa gaafa geggeessu poolisiidhaan to'atamee harka poolisii keessa waggaa lama wayi turuudhaan namni kun obsaaf ga'umsa jabaa qabaachuusaa fi dhugaan ilma Oromoo kun har'a ifa baatee raatte namni Koloneel Gammachuu hidhee fi jaallan isaa dabalatee kan hidhamaa jiranii fi kan hidhaarra turan namni isaan hidhe wallaalaa ta'uyyuu dhugaan beekaa ta'e raate finyaan isaanii kokkee isaan qabnan har'a kun hidhaati hiikaman ka ta'uu danda'e jechuudha. Qabsoon ilmaan Oromoos immoo biraa hin hafne jechuudha. Qabsoon biyya kana keessatti gideemaa jiru gara fuulduraatti maal ta'a ka jedhuu fi kun ollee bulleeraan arguuf jirra. Har'a garuu kan irraa xiqqoo isinii wajjin irraa isinitti himuu fi olitti himneeraanne oliin mari'anneeraanne konverzeeshinii gooneeraanne oliin dubbii keenya keessatti hiika qabsoo Oromoo kana gulantaa kamiin kaa'achuu qabna gara fuulduraatti akkamiin ce'a ka jedhu ilaaluu dandeenya jechuudha. Kanaaf jaallan hedduun Koloneel Gammachuu mana isaatti dhaqanii dubbisuun biratti argamuu isaan baay'ee waabeffadheen jira. Jaallan hedduun isaanii irratti hirmaatan. Kana jechuun sodaa biyya kanaaf